Dhiirri keenya kun bari yeroo amma qabdaallee hoo jedhaniin hin qabu malee qaba. Ani abbaa manaati, ani abbaa ijoolleeti je'een himatu. Yeroo baay'ee haaloo wayya akkam jirta nagaa keetii? Jirra galata Waaqayyo. Eessa jirta? Maaltu yoona sagalee wayii ni jira si cinaa. Ee karaa irraan jira beekte. Nagaa keetiiti fayyaa keeti. Ah naguma naguma firee akkam. Nagaa koodha jira. Mana jirta moo? Salamaa badda. Mana hin jiru haalan jira. Eenyu si bira jira? Kophuman jira. Maal naguma moo? Naguma waa si gaafachuuf kophaa akka jirtu. Maanni sagaleen jeequun jira si bira. Sagalee makiinaati karaarran deemaa jira. Mee Gara manaan galaa jira. Lakki qoy karma nan galin ala dhaabbadhu na haasa'e wayii sitti haasa'uu fedha. Maal naguma moo? Hin galte moo? Lakki hin galle. Ayyee. Achuman jira wayii si gaafachuufani. Rakkina hin qabu wala. Innaa bannaati maalis basmaam akka hojii akkasitti himuun beeku garuu beektee Maal inni? Natti ulfaata hoo sitti himu. Because akka respect na gootu abdii qaba. Beektaa yeroo baay'ee yeroo sitti haasa'u sagaleen hin jeeqa si bira. Okay, amma karaarra darbuufani. Okay. Annaa yeroo baay'ee yeroo si taasa'a si barreessa garuu waan si barreessuuf hin beektu miti yaani waan si jaaladhuuf I don't know si jaaladha bakka natti tolta yeroo baay'ee si wajjin haasa'uun firii na godha beekte maaliif waan si jaaladhuuf garuu akkanallee je'ee sitti hin himne haadha manaa teetitti illee hin himne maaliif walitti buutan jedhee waan yaaduuf. Tole. Maali gaa waraabessa darbe sareen dutti jedhanii. Maali egaa nani waan hedduu keessa gale ga ta'e. Anis yoo tuman si hawwuun biyyaa baate beekta. Oduma na hawwituu moo? Ee dhugaa rabbi. Wayyoo manatti ni min garuu beektaa ree ani dubartoonni teenya baay'een hin sodaadha. Akkanallee onnee qabaadhee dhiira tokko hin gaafadhu. Garuu har'a bakka dadhabee humna kiyya ol ta'e naa sitti himuu waan barbaadeef. Kanaaf akka haati manaa kee illee hin dhageenyeef. Amma nan dhufa samoona dhufuun oolu beektee. Dhugaa rabbi maaloo adara. Maal ishiin bineensi kun na nyaattee jirti. Dhugaa Waaqayyo nan dhiisa ishee kana. Hin Du'eera. dhiistaa? Nan dhiisa dhugaa rabbi. Jechuun akkamatti waan salphaadha wal dhiisuu dandeessani maaliif hojiin jiraattanii. Maal siluma wal hin dandeenye beekta. Okay, waliin galle jechuudha aseen. Guyyaama tokko walii galleef beekta. Maalirraan kan ka'e? Maalan beeka haalan lafa jedhu samiidha jetti. Jaalalli si gaan jiru badaa rakkisaadha dhugaa rabbi. Isin adda ba'uuf abdii qabdu moo anumaaf jecha ishii dhiisuu feetaati? Ani gaa otoon si argadhe baay'een gammada beekta dhugaa rabbi. Dur waan si jaaladhuuf hin jennaan egaa adaraa dhiisi viizaa naa barbaade nan dhufa. Ana bira moo? Ee dhugaa rabbi rakkoon hin jiru birriis nan qaba. Okay, akkas garuu beektee ishii akkam goota yeroo ati as dhuftu beebii kophaa ishii taati maaliif anis dubartii waan ta'eef ishiin akka miidhamtu hin barbaadu. Maaloo maatii si biraa adeemtu silas walii galaa hin jirru maal rakkina qaban. Innaa yeroo viizaa yoo si argame asiin dhuftaa? Maaloo dhugaa rabbi dhugaa jendamu hin sobdamu dhugaa jettu. Dhuguma siin jedha waraan dhuguma si jaaladha dheengadda fa'aa oduun ishitti bilbilee nagaan gaafadha ka jedheen karuman ittiin sagalee kee dhaga'u dhabee tanaan. Maaloo addar maal anis dhukadheen dhukadhee footoo kee isa biru nan laala beekta. Bakka kontiroolidha garan bahu hin jiru silkiin kiyya hin sakatta'ama eessa deemte jedhama ibidda keessan jira. Bakka galgala si barreessa jee. Ayyee. Okay, galgala siin barreessu, yeroo mana jirtu ati naa barreessi, natti himi, amma manan jira jee, yeroo baate ala jirtu ati naa barreessi bakka. Dhugaa waa tokko rakkin hin jiru. Siifin immis koolayyuu rakkoon hin jiru. Innaa information akkasitti walii kennuu dandeenya. Dhugaa adaraa rabbii viizaa naa barbaadi maaloo. Garuu daa'ima hin qabdan miti, jidduu keessan daa'imti jirti? Daa'imni illee jira. Maaloo rakkina hin qabu, isa lafan barbaade taa'een guddisaa. Haa guddatu maaloo. Otoon akkana beeke irraan dhalama, otoo ati waan akkana yaaddaan beeke jira. Akkoo amma yeroo ati as dhuftu daa'ima kee akkam godhuu dandeessa? Maaloo maatiin koo qabeenyi jira, maaloo maarra inni maal rakkina qaba? Okay. Jechuun ishiin Rakkina hin qabu. maybe daa'ima kiyyaan kennu nan guddisaa siin jechuu ni dandeessi. Nan qallabadha, daa'ima koo maal rakkina jira yoo bira taa'e. Hayyee, bakka tole, viizaa siifan barbaada. Xiqqoo amma rakkoo as jiruuf haalli biyya kanaatillee xiqqoo waan rakkisaadha. Amma yeroo kun sirraa'e sittiin himaa. Just garuu na wajjin haasa'e, yeroo ala jirtu, yeroo iddoo hojii jirtu text naa godhi. Maaliif ani hin beeku, mana jiraachuu dandeessa. Just yeroo ani si barreessu ishiin arguu dandeessi, beekte. Dhugaa rabbii baay'ee rifadhe beektaa, akkana naan jettu. Otoo akkana yaaddaan beekan. Hin sodaadhaan duraan waasiin jechuu beektaa. Walitti bu'uunis hin barbaanne, osuma akkama jedhuu deemti atis biyyaa baate. Maaloo gaa rabbi kadhaa koo naa dhaga'eera na fakkaata. Dhugaa jette, wayyoo. Maal odoo duraan akkana jaallattu beekee sitti hime, anumatu si fudhata ture miti. Maaloo rakkinan jiru, Finfinneetti hin gallaachi. Dhuum dhuftan maate. Amma nan dhufa maarree, wayii ati situ dhufa, wayiin anatu dhufa, yoo akka amma yaadnu kanatti sirraa'e wanti hundi, odoo ati dhufte wayyuu. Wayyoo, baay'een bareeda malee, baay'ee argadheera moo isa. Bakka akkas goona. Amma ishiidhaan nagaa qabdu? Nagaa maallee jira, gubaadhuma malee. Abeet, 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 abeet. Dhugaa Bakka rabbi. Ayizoo. Tidaariin jedhamu kun ibidduma. Tidaariin jedhamu ibidduma. Tidaariin jedhamu ibidduma. Haantee garuu bannaate tidaariin kun ibidduma jechuu jirti. Innaa akkam nama hunda takka namu, garuu jidduu keessa waan jaalalli hin jirreef na fakkaate. Maaloo ammaan beekaan ibidda kana otoon akkana beekee ittiin galuun ture. Jalqabas dhiibbaa maatiin waan kana keessa kan gala beekte. Nama baay'ee rakkisaadha. Ani waan barbaadde, qabeenya barbaadde haa fudhattu malee isheen waliin hin jiraadhu dhugaa adaraa. Qabeenya ammaan kenniniif, lakki wanta seerri si ajaja Lakki adda nan baasiniif malee hunda hin kenniniif indee. Lakki nan kenna, jaarsummaan malee hin barbaadu, nan kenna, waan isheen feete kenneefin haa deemtu. Okay. Ishiin bakka tole jettu waa hundaa yoo dhiisteef si dhiistee deemti ishiinu. Yaa Rabbi, akkas osoo hin ta'e silaa maal haa gammaddu. Bakka ishee akkas godhiiti, amma kara manaa deemaa waan jirtuuf wanta jiru yeroo ala jirtu, yeroo kophaa kee jirtu naa barreessi ishee. Okay, baay'een si jaaladha, badaan si jaaladha, badaan si galateeffadha immoo yaada kana naaf ibsu, dhugaa Rabbi. Naman itti mul'is nan dhabee, biyyaas nan baate. Suuqa alan tokko tokko siin arga, daataan hin jiru beektaa nu bira. Maaloo wayyo, har'a onneen koo har'a torba na dhaatte maaloo. Bakka abshir, wajjin jirra. Fayyaa baay'ee galatoomfadha. Abeet, abeet dhiiroo, abeet koyyaa dhiiroo, wayya dhiiroo, wayya dhiiroo. Amma ittiin himu prank ta'ullee, daawwattoota kiyya, viidiyoo kana post godhee haa argan malee ittiin himu. Garuu ishiin quba qabdi, itti himee jira. Tole naan jette, ishiidhaan walii galleeti jidduu kana tasgabbiin qabanii, ishis nan beeka, isas nan beeka, lamaan isaaniitu namoota biyya kiyyaati. Prank kanatti himu nin maxxansa, achirratti haa argu. Wayim amma booda nan barreessaaf. Prankiin keenya kanarraa kana fakkaata. Haga viidiyoo biraan walitti deebinu yeroo gaarii naa qabaadha. Channel kiyyaaf warra haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii nuuf ta'a.